sini cabsa abbuma fedhe waa ta'u sini gadi maannana maalitti aggasam baalagee nuti famous ta'uuf ganama galgala biidiyoon irratti waraabuu hin dandeessan kana booda hin dandeessa waan fedhe haafa malee hindi ay maaki afshin namu samu miskiina duraanu arraba malee humaa hin beeku bakka daas deminji ምንም አያውቅም ቦተ ገበ እያመስ ሁማ ነገቷን ምንም ነገር አታመጣም ሃይ أنا دبمسيسو لا كايون كيس أنا دبمسيسو لا حبيبتي نما ديبي ديبسو جالكمنا أنو دايوسني تو كوجرتي إشيء ديبي ديبسي أكتر مرات لنا تبيكاشو ديبسي فينا أتي جرا ديبي ستيشو أو ستيشو وكما كيتبر سرتي فما سوفن بسانيو سرتي أولك أوفي سرتي فما سوفي بكا أتي فماستوس يستوس أوفيكو جتي فماستي لا واني سانجا مراچا مجاتي مراچا ماكي مراچا ماكي مراچا كاليسا مو مالغوتي شيني يا ماكي ديسي نما ديبين ديبسي أنو نمتا ديبسي نيتي تكوف نيتي نمراچتي أما nagaan qabargan isheedha deebisuu dhiise na miskiina nun jetteedhan itti ta'aniga miskiinotu manuma warra miskiinotuma kanatu haa farankaa tokko farankaa lama walitti qabeessii kenne miskiinummaa keessaa si baase siin immoo jedhaniga balaa buusi arraba namarra eeggata namni kun arraba kanarra xis waan jettu si eeggata irra siin darban way hin hubatanis immoo kudamtuu mashii fidanii dhufu irra siin darban isheen amma dheeraa isaatoo dhaggeeffatanii akkas miti ture waa'ee gargaarsaa irratti waa'ee gastii bananii gargaarsa irratti mana ishee immoo seenanii ishee mul'ichi go'anii arrabsan gastii keessatti immoo ishee arrabsan kanaaf jecha miskiinan barbaadu hin gargaarsisuu jechuu isheeti gargaarsa nama hin gargaarsisuu erga akkas ta'e miskiinan hin barbaadu anu miskiinatti heerume miskiina ta'e taa'e jennaan inni kaan immoo engadduma heerumtee miskiina jetti ibsishaadhaan waggaa tokkollee waggaa lamallee wajjin hin dalaganne ol foodhi gaafuu durayyuu karaa barbaada namni argitanii namni waa irra sii hin dabarree karaa barbaada jechuudha bar hin maraachanii maayini isheen immoo maayitti kaleessa namni waa'ee kootiif tokko ta'ee walitti qabame akka inni lama ta'u lama yoo ta'e afur kudhan yoo ta'e shan ta'e walitti qabame akka inni waa'ee kootiif rakkatu akka inni waa'ee koo dhiphatu barbaadatteetu kaleessa wanti wayii sagalee wayii irratti of waraabde isaa ka'iiti dhiifamas gaafattee garuu bar dhiifamas gaafatteetti huma dhiisuu dide akka maataatu shumcatte akka maataatu jara keenya maa namni xinnoo yoo mataa ol qabate magadi nama qussaatu xinnoo yoo namni ol hiixate magan nama deebisu ay oromoo dhaabi ay oromoo hin rakkate ay oromoo yoo namni mul'ate rakkoo yoo keessa ol baan rakkoo yoo milkaa'an rakkoo yoo waa argatan rakkoo inaafaa nama keenya keessa jiru hin dubbatamu dhugaa waqa akkatti isaan inaaf amma koo inaafaa muduu qabanii malee koo kun dubbii guutee miti bara kun dubbii guutee miti asis butadhu achis butadhu mucattiin tokko maakiin tokkitti maasis irratti achis irratti irris irratti wal qaba dubartii irratti wal qabdi akka maa gootu ishee eessaa deemtu nutu achi kiyaasii baaseedhi maal gooni jedhi numatu subscribe si godhe numatu follow si godhe kaampaaniin birrii si kaffaleedhanii ati gochuu qofaa miti bar ciminni ishiin barbaachisa bar accept fudhatama qabaachuun ishiin barbaachisa bar beekumsi ishiin namni ishee jaallannaan kenneefi bar follow qofa waan godhe miti bar follow dammarame meeqa ta'a miti follow maayyuu follow godha garuu jaallatee barbaadeetu filatee namaa kenna namni malee waan follow godhe miti jaallatamummaa nama sanaa laaleetu bakka hojii nama sanaa laaleetu gaarummaa nama sanaa laaleetu fudhatama nama sanaa laalee kennaaf akkasuma karaa hundumaayyuu jechuudha inaafaa dhagaa kun namoonni akkas jedhan nun akkasii goonan maaliin immoo kaampaaniin immoo sii kaffale warra inaaftota warra gubattu dhugaa waaqa warra gubatudha
warra maanu caalte jedhanidha. Way ati follow bicha gootee fi kaampaaniin birriitti guura seete atumti follow bicha waan gootee jala teessee birriitti guura ka kaampaaniin TikTok kun baay'een TikTok irratti beekamti waan ta'eef isheen kanaaf itti guura jechuudha itti guura geemii taphatti jaallatanii kennuufi gastii banatti jaallatanii habaaboo tokko itti guuraa jaallatanii dirqiidhaan shugguxitti qabdee miti doorsistee as faraarraatee arrabsitee miti fedhii isaanii kennan waan fedhii isaanii namni namaa kenne immoo ittiin nama arrabsuun hin barbaachisa osoo isheen gadi baatee kadhattee boossee kadhattee illee dhugaadha isheen immoo fataa ittee zanaa ittee diddibattee bareeddee hin argine qashqambaa ittee umbarii shikash gochaa oftee teesse gastii banatti abbaan fedhe jala yaa'ee itti guura. Kalas dantaa shiitiira guurrattee galti fudhattee galti malee. Inna baay'isanii keessattuu mukan isheexxinaa fi dubartootadha. Dubartii baay'inaan jechuudha. Dubartiitu irratti ka'e. Dhiisi dubartii akka kee irratti hin inaafine. Dubartii akka kee haa darbuun inaafine. Haa guddattu jechuun caafii argadhee fettee harkistee kee hin baasin dubbii. Smaa bolte akkam nama aarsu boosistanii kunoo har'a hin boosistanii maal argattu gaa ummata maal argattu dhugaa siniin jedhe garuu yeroo hundumaa maaliif irraan dhaabbanne ishee maal balleessaa ishee ani koo argeen beeku maakii kana yeroo baay'ee hinuma jala deemanii qeequ ani garuu balleessaa ishee tokko guyyaa tokko maakii waan isheen gootu hin argu ani. Waan namni tokko godhu gooti malee addatti waan isheen balleessitee dhufte an argeen beeku. Dhugaa siniin jedha jechuun immoo sintuu qobaatti arga. Yaa yeroo tokko namni hin dogoggoraa yoo jecha dogoggoree dhiifama gaafate immoo dhiisu tasgabbaa'u sattaruu kan jedhamu simmiti kan fayyadamu wal sattaraa kan jedhu simmiti amma akka balbal gootanii hamma isheen boossutti maa gootu jechuma tokko jechuun jechichiyyuu sirriidha isheedhaaf. Guutuusaa yoo dhaggeeffattanii yookaas waan isheen gastii sana keessatti jedhame mana ishee keessatti arrabsamte yoo ilaaltanii fi deebichi wal fudhata. Garuu nu hunduu miskiinaa jettanii ol yaatan. Miskiina isheen miskiinummaa miskiina garuu wantichi akka kanatti hiikni isaa akkana miti. Taragaaggaa uummata keenya. Maakiin immoo jettee nama deebii deebisaan oliin habiibti. Maaltu amma jaraa deebii deebisuu si fide? Jette gastii kee barattee dhuftee hin haasoftu si jala haa yaa'ani isaantu si jala taa'aa bula oote hirriba isaanii dhiisee kan si jala taa'aa bulu sidha kooyinii yookaan sassaabbatu sidha. Kanaafuu maakii shaabaa kishinaariin dhiisatti bakka ofii isaanii ufanii si jala taa'u ofii isaanii taap si godhu ofii isaanii kooyinii si kennu kanaafuu isaanii deebiin deebisi ati isaanii bultee kaatee deebii deebistachuun si maraachu. Uttuu si dabalu jechuudha. Garmalee akka ta'e ammas uftee deebii isaanii deebistu si godhu. Kanaaf yeroo akkasii cal jechuun furmaata keeti.